Akka. Ennaa yaadni kee bareedaadha. Duratti illee isin Akka. dhaggeeffataa ture. Ani immoo Akka. homaa malsii tokkollee kennuun barbaadu. Beektaa miidiyaa kanarratti. Akka. Ani gaafa poostote illee dhimma kiyya kan dhuunfaa poostote malee yookiin waa'ee abbaa manaa kiyya maqaa dhahee hin poostonne. Isa Akka. akkana kana san illee hin jenne an dhimma dhuunfaa kiyyaa qofa poostote jechuudha. Ani immoo dhimma Akka. dhuunfaa kiyyaa qabaachuu danda'a. Rakkoo Akka. mataa kiyyaa qabaachuu danda'a. Rakkoo kiyya san immoo kana Akka. kana jedhee miidiyaa kanarratti himuu hin fedhu. Yoo itti maddellee rabbi malee namatti himachuu hin barbaadu sii galee. Kanaafuu Akka. jaartii isaallee ta duraa Samiiraallee ana waan na goote takka illee hin qabdu. Waliyyuu quba hin qabnu. Dhuguma walumaa quba hin qabnu. Nan dubbistu hin dubbisu. Isaa hin barreessitiin bilbiltii garuu an quba ittiin qabu. Haa bilbiltuu haa barreessituu jaartii isaa ta duraaniiti. Dhiisechuun hin danda'u mirga qaba sii galee. Ani immoo akkasitti xirrri jedhee jala bu'eetiin maal silkii abbaa manaa kana fattashuu fi isii isa dubbistu maasi dubbisti jechuun waan akkasii sanillee hin godhu sii galee. Dasiyyuu nan jedhu ani. Zimmedhee ijumaan laala. Mikinaatu namni kun warra waliin dura bultii oofataa ture. Way haqa wal biraa qabaachuu danda'anii way jaalalli wal biraa hafuu danda'a itti hawwaqim. Inna anillee addaan hin baafne isaantu durallee walumaa adda bahee warrumaa jarrummaan lamaan haa fixataneedhee jaallala sii galee. Immoo dhimmi aan poostote dhimma dhuunfaa mataa kiyyaati malee dhimma abbaa manaa kiyyallee laallatu miti. Dhimma immoo nama biraallee laallatu miti bakka. Dhimmuma mataa kiyyaati ka'an kana jedhee himachuu hin dandeenye. Tanuma dubbi. Inni akkasii ajandaa namallee hin godhatinaa walillee hin godhatinaa. Ana immoo waluma fidanii ajandaa na godhataniif wallaalee iyyuu malee an dhimma dhuunfaa kiyyaa waan aaree sa'aatii san keessa miira keessa jiru ana beekaa poostote bakka. Poostote hin turre nin kaasee biyyarraallee maatiin hedduu rifatanii bilbilanii maal jennaani nin kaasee. Ka achirraa hafe dhimma Samiiraa ka jedhan kana homa fidaniifuu hin beekan. Ana Samiiraa homaa nan goone bultii tiyyattillee hin buune. Isaa waliin ni haasofti ni haasofti. Waliin haasahan viidiyoo koolii sagalee walii qaban. Ani immoo guyyaa takka maafaana haasoftallee jedheeni hin beeku. Inaaf akkasiillee hin qabu jaartii isaati hafaana haasa'u mirga qaba. Inna ana homaa nan goone jechuu barbaadeeti mucayyoon. Dhageettani guys. Banagaraችን ላይ ኮሜንት ዋና አካሲ ሰምጨቲን በርግጥ ሚዲያ አጀንዳ በርባዱ I think nama agenda barbaadu le ta'uu dandeetti ምክንያቱም egaati waa hin jenneeni asbaatee gizeeti waa barreessite yookiin waa'ee keetirra agenda godhan of baatee asitti agenda gizee kennitu of course agenda barbaade ta'uu danda'a tokko inni lammaffaa waan tokko ni beektaa Faaxush namni kuni namni yoo heerumnellee namni hiriyyaallee baafatee ni dhiisaa ni beektaatis namni firendii baafatee illee ni dhiisa jaalannis baafannis ni dhiisnes ni beena garuu nama tokko yoo dhiiste ni dhiista khalaas nama sani qubumaatti hin qabdu anama yeroo duraanii namni beetanii ni qaba ni kaa nama godheeru ni qaba mucaa baale namni hin beekne hin jiru macheem namni miidiyaa kanarratti illee lafatti illee namni hundu ani finni wal dhiisne ani yaani nikaa walaa hidhannuu malee illee manatti illee waliin gallee garuu nikaa wal hidhannee turre waliinne nikaanarraa buusee innis fuudhee guyyaa tokko Faaxush eessa inni jira inni nama akkamiiti tuktukii isaa meetii feesbuukiin isaa meetii waluma quba hin qabne waluma quba sin jedha bar qubuma quba namni immoo eega nama dhiise tokko itti deebi'eera maree bakka namni sun jaalala nama sanii qaba yookiin immoo rakkoo wal biraa qabanii ani kunnan inaafaan ittiin fidu kun ani hin inaafu wallahi dhugumatti hin inaafu. Mikinaatu namni kun dura wal jaalatanii bakka jaarsa jaartii turanii hanga ilma walirraa argachuu wal dhiisuu takka turanii nama kana jidduu galuun barbaadan. Garuu isiinoo fiddee ilaa kiyya dirasiin arrabsaa turte wallahi laaziin. Hedduu takkaanii himachaa turellee narraa dhoogaa jedhe. Innaa ani osoo dhiiste maalisii qabaa. Asirratti illee nu kolfanii dubartoonni warra arsiidha dhiirarra akkasi wal goote jedhanii maqaan kennan gaarii miti. Akka waan dhiira dhabne akka waan rakasne maaliif goote asirratti sigalee nuti widdiidhaanis har'a yoo deeme abbaa fedhee na fuudha isiinis mucayyoo bareedduudha sigalee abbaan fedhe isii fuudhuu danda'a gana daa'ima wallahi gana daa'ima kafeeti filatte heerumuu dandeetti haati ijoollee shaniitu heerumaa artika ijoollee sadiitu sigalee akka nama dubartoota rakastee takka osoo asirratti nu gochuu baattanii gaarii miti eega deeme
soddoma dhuftee gartee abbaa hundaarra deemtee yaani waa'ee makana haasa'u kana osoo dhiiste wallahi ofumaa isiiti of rakasiisaa artiisiin nikaa miidiyaa kanarratti ni hidhanne nikaa maanguddoo isii hidhe asirratti nama waamte nikaa asirra narraa buuse jechuun kunu sheemi guddaadha wallahi baxaamitti anumaa tanaayyuu niqati na dhagaame haga feetillee taate intala biyya kiyyaati hedduu takkaan haga gannu buusu jirtu takka na mudhate sii galeemi kanaafuu osoo wal kabajjine ooma feetillee taatu biyya takkaa waamamne biyya takka irraa dhufne ijoo haganuma rakaste durbee arsi haganuun jedhan takka nu goosisu jirti sii galee እና waan akkasiisan osoo dhiiste bareeda bultiin miidiyaa irraa miti bultiin lafumarratti namni lafumarra waliika lafumarra wal jaalata haalli deemaa jiru kun gaarii miti aan ammoo namni zimmedhe suuraa kiyya nama maxxansinaa jedhiftanii wallahi cadhistanii asiifachitti suuraa kiyya maxxansinaa baqa dhimmi kiyya isiniin ilaallatu dhimma dhuunfaa kiyyaati dhimmi aan immoo barreessee postotullee dhimmuma dhuunfaa kiyyaati nama tokkoyyuu ni ilaallatu yoo du'ees yoo jiraadhes sun dhimma kiyya isinii galteeni kanaafuu afaanin nan qabatinaa jechuu barbaadeeti namaan ayyee galatu yaada kee ammallee taatu wanti haasoo barbaaditaati bilisa taayimii kee fudhadhuti waan barbaadde haasoo mirga guutuu qabda fixadhee yaada kiyya wallahi hedduu aaree jira maaliif aaree si fakkaata beeta hanga fedhe taana anaafisiillee waliin maxxansaaranii hay dubartoonni wararsi haganuma rakaste hagana dhiirara wal fixu jiranii waan jedhan takka nuun jedhan jedhee hedduu saalfadha akkas ta'uun qabdu nu rakasa nu ofii rakasa yoo taate ana rakasa goosisuun qabdu arrakasa miti wallahi qaaliidhaan borullee arrallee qaaliidha qaalii uf gochuu barbaadan mallee rakasa uf godhuun fedhu eessattuu osoo dhaleellee osoo kudhanillee dhalee rakasa uf godhuun fedhu widdi uf gochuu fedha fiddeen boo rakasa nu goosisaarti kanaafuu waan akkana kana miidiyaa irraa akkasiin hin goone dhoggaa yoo ka dandeettanii yoo jaalala qabaatteef wallaahi rabbii ilmoota nana hiikin ittaa deebitu rakkoon qabu an sababa isiitii fedheeti isaan waliin dhabuun jiraadhaan masaanuun abbaan keenna abbaan kiyyaa afur fuudhee masaanuun rakkoon qabdu rabbillee namni takka miyuutiin godhatiin banatiin waan barbaadde haga isiin haasofte miira isiin intinette hunda isii haasofte fittu maftuano no barifaatush rabbillee afur fuudhaa jedhe wallahi yoo dhugumaan jaalala biraa qabaatte yoo dhugumaan hin feeti ta'e rabbiin kuno ilmoota nananiikin sin jedhe taa deebitu ani rakkoo tokko kakatiin ilmootiin bareeddu kakatiin rabbi nagaan jaani yaamana yaamni rakkoo tokko qabu jedheera rakkoo tokko an addaan hin baasne ayyeroo isaa wal'isanillee biran jiru inna yoo itti deebite iyyuu hooma takka iyyuu nan dabbaru isas anis wajjin jiraadha isinis wajjin haa jiraattu garuu akka dubartii rakastee namni nama waan fuudhu dhabe ana rakasa akka nan goosifne arrakasaa miti akka nama tokko jaaladhe na jaalate itti heerume malee dhiira dhabee barbaadee wayii hin heerumne sii galeeni baqa na jaalate fuudhee hiikeera anillee nikaa hidhee hiikeera wanni haarawaa miti fuudhee hiikuun garuu immoo akka waan dhiirri isa malee hin jirrettee si irra wixexxoo jette yoo inni dhugaa jaalala qabaatteef haati deebitu walii araarsaati arrakkoo tokkollee hin fidu anillee hin jiraadha isiin illee haa jiraattu yookaaniif immoo ana suuraa kiyya qabatanii asiifachitti isii wajjii akka rakasa nan goon arrakasaa miti wallahi borullee abbaa fedhette heerumaan adhallee taanaan bultii tiyya qabadhee jiraataara toltee fi hammatteellee kanaafuu osoo waan akkasiisa irraa dhoggitanii faaxosh hedduu takkaan natti tola maqaa nu balleessuu jirti qaallittiin tokko faratti wanti isiin jettu I think wanna hunda nama hundaatiif iyyuu clear yaadni isii yaada ifa ta'e wanti isiin haasaa turte gareefiti miira isii waan akka barbaadde haasoo mirga guutuu qabdi kanaaf isa gammaa anillee ijoolleen gastirallee jirtan ka cal'isaa jirruuf haga isiin haasoftu miira isii haga isiin haasoftu fixuuf eegaa ture tokko faratti akka isiinu jettu uf rakasiisuu fakkaata namni tokko sin barbaadu gaafa jedhe tokkoffaa mucaan kun bultii qaba lamaffaa mootu naa taate ka jedhee hojii jiraataa jiru jira sii galee amma fakkeenyaaf mucaan hojii jiraataa jiru yookiin mootu jaalaleen kiyya kanaan dura dubartii biraa fuudhee tatanarra jirtu tafaaxumarra jirtu caaltu jira jedhee eega deemedha dubartiin takka mootu akkuma dubartiititti uf kabachisiisuu qabdi bultii isii gara fuulduraatiif illee asirra teettee mucaan tokko maanan fuune jettee gizee kirikkirii keessa seentu mucaa boor dhufuuf bultii boor dhufuuf nama dhiisee ni deemi
nama hin barbaadu jedhee biraa deemi asteettee akkana godhee asiin nan bultii isii gara fuulduraatiif illee hin ta'u. Ganaa daa'ima heerumuu dandeetti ganaa bultii ijaarattee jiruu birallee jiraachuu hin dandeetti. Rabbi fayyaa haa kennuufan isiin jette akka yaadatitti silaa isii fuudhellee rakkoon qabu jette. Rabbi fayyaa si haa kennu tokkoffaa naan taane hin barbaanne jedhee dhiisee ni deema. Wanta asirra teettee miidiyaarra teettee dhiira tokko nan fuune mucaan bultii ijaarate ilmoollee godhate Sigale sin barbaadu eega jedhe akka dubartii takkaatitti asirra teettee miidiyaarra teettee lakki akkasii miti achiin garagalee asiin bakka wanni taree jedhe mucaan miidiyaarratti. Sigale it is so shameidha. Dandeettu akka durbaatitti uf kabachisiisi. Sigale sin barbaadu jedheemi dhiirri maliyaan ati dubartii ganaa waxaatiidha. Shabaab sigale abbaan barbaade kasi fuudhuu hin danda'a. Waxaat idmee waxaatinatti irra jirta. Wanta asii jettee nama bultii keessa jiruuf jettee ajandaaf jettee at least kabajaa akka durbummaatiitti namni biraa kasi barbaadu miira nama sanii akka hin jenne yaanni kiyya kana I think isilleen hin buute guys yoo dandeettan ammallee borillee please video isillee photo isillee mana keessan irratti laxaftanii yookiin mootu postattanii mucattiin rakkoo hin qabu jette even silaa itti heeru silaa kabirallee isillee itti dabalate rakkoo hin qabu jedhaa jirti. Please yoo dandeettan maqaa isillee photo isillee gamana hin jedhina yoo isin irratti jettellee rabbiin du'aa intini isin irratti maqbuula godha. Please irraa gadi taa'a haga yaada isii ibsattee jirti dandeettan mucattii san gorsa. Yaada fiyeeffatee jira. Dubbadhuun duraan dursa bareedduun tuutee deemte beekta. Maal jettee si tuuti? Namni miidiyaa gubbatti bahee miidiyaa gubbaa suuraan isaa viidiyoon isaa miidiyaa gubbaa jiru suuraa kiyyoolii ganna dhoofina hin jiru. Suurama isiin miidiyaa gubbatti postottetu olii gad deema malee mana seennee manaan baasa. Suuraa isii jechuudha. Duraan dursa isii irra badii yaannee osoo hin ta'in balaa deemtu kana balleessuudha nuti. Maaliif akkas akka jette beekta? Amma laala argite anuuju akka nama tokkotitti viidiyoo isiin ka isiin postatte isiin boottee postatte sanii mucaan eega fuudhee akkana godhee akkasii miti akka nama tokkotti gaafa yaaddu akka durbaatitti gaafa yaaddu mucattiin tun intinii miti yookiin dhukkuba wayiitii miti daa'ima garaa qabu. Faatuma. Hormooniin isiin jijjiiramiin aartiin bootte. Gidee sanitti miira keessa inte waan postatteetu jira malee wanna laayifii isii wajjillee ani jette isiillee reefite maal jette kun yaraasee gille laayif no jette like Faatuma jaarsa isii reefi waan jedhe dhageettee jirtaa minu jala turte. Shamarri miidiyaa gubbatti bahuun sirrii miti tokkoffaa waan mana isii nyaata intalli tun kophee isaa poosti gochuun argitanii jirtan dogongora hojjetaa arti bareedduun matammaan isii dogongora jirta obboleettii tiyya sibsibbi jedhii taa'e. Maal galleette baaloo akkoono? Jaarsa isiiti maal rarraastee oo pasatti min chiggiraallo? Rarraastee? Silik jechuun kophee isaa postattee gaafa jettu mirgan qabdu? Maal jedhe micaan kun haasaa micaan kun reef dubbate keessa waan irra laallattee jirtaati dhageeffattee jirta? No hin dhageenye eega isiin jaarsa yeroo baay'ee shamarri karakkoo isiin irra ga'u na dhageeffadhu yeroo baay'ee shamarri karakkoo isiin irra ga'u waan argansan malee waan biraa hin laalan. Micaan kun ka jedhaa jiru shamarri bultiin namaa miidiyaa gubbatti bahuun dogongoraa yeroo baay'ee kara kiyyaanii miti ka miidiyaa gubbatti baatu kara namaan itti dabalamuutii jedha jira micaan kun. Bakka kanan dhageetti galtee isiin callisuudha ofirraa waan kana marrayyuu dhiiste walaa isiin tuni ammallee deebitee waan isii haasoyittee walaa tartee gad deebitee intalli waan isiin kaastu isin maanuu wama hintala tanaatu lafaa kaasu dhabu waan inni jedhu mana dhageeffatuudha ala osoo hin ta'in miidiyaa osoo hin ta'in jaarsi mana keessa jira mu'eedha jaarsisi miidiyaan maaliin miidiyaa akkoo taraan agarnu namni hadda suuraa asii postatu kun bar mana seenee manaan baasne suuraa asii anka suuraa asiitiin fayyadamee dhabar manaa gadi hin baasne keessiin asirra posti goote jaartii namaati atis amma yoo waan feete goote bar hadda adda jirti yoo boru ammoo jaarsi kee waan kana fedhiin qabaatin booda deemtee wanni tun maal taati tiruun tun dhagaa ta'uuf deemti jedhan
أنكنا انفرد إيش أبوليتي يا بريدو والله أنا أكو أبوليساتو كوتيت أكاتي جارسكيو جنجرات تفيد مالي في سنتو نفيدار سنتو أنا أبو أكبا يوتي جارسكيو جن جرات كل جنجرات بتأتي تنانغرام أوروميا كاكسيت سرّا كتيوان كنا مرة إيش كيسابي جدون أكجر لما ولد تنبوني فين فاطمة جر لما يو جنجرات النفيد تونس لا دان ديمن أما اللي اسم مالو ما فقوتي وان كان غير كنا مال قوتي من رجال ميديان جالس فين دندو يسين نما علمو غراك أبو ساكن غر ما ميديا كانت تمال قوتي دفتي من رجال ميديان وان تراور دوغونغورا رجرتي وبلتي سر اللي امبيكم Ayyee la dhaggeeffadhu waan isin jettee yaada isii keessatti nagareef isin haasoftu qaama qalbiin dhaggeeffataa ture waan namni miidiyaa isin jette reebii kana way takkaa ittima miira keessan seenii waan isin jette ani dhage isaafin deebisaa qoy tokkoffaa waan maalii postotte maal waan postotte osoo jette waan postotu osoo barbaade waan postotu baay'ee qaba anuun postonne postotu anu waan postotu baay'ee qaba miidiyaa wanni banadheef warra postotuuf jaarsa caammaa maali yettemi jaarsa kiyya naatolee bakka fedhe waraabee postotu mirga qaba jaarsa kiyya siigalee mi tokko jedhe lammaffaa ammoo si jammar ani osoo hin postota jedhe waan postotu hedduun qaba garuu postotu ani bultiin tiyya miidiyaa irraa miti waa'ee bultii tiyya wanna asirra dubbadhen qabu jaarsi kiyya namiidhe isiniin hin jenne na rakkise isiniin hin jenne wal dhabeera isiniin hin jenne waa'ee jaarsa kiyya takka asirra dubbadheellee hin beeku dubbachuullee hin barbaadu isinii miti ka itti na fuusise anufi kiyya itti heerume bultii tiyya qabadheera jiraataara isin hin beektan waa'ee bultii tiyya tokko ammoo lammaffaan immoo maaliidha ana asirra waan fedhe enjoy gochuu mirga qaba miidiyaa kiyya na fakkaate waan fedhe abbaa fedhe postote abbaa fedhe dhiise mana kiyya bakka barbaade waraabee postote bakka barbaade dhiisuu mirga qaba san bakka kanati postoti bakka kanan postoti namni naan jechuu mirga qabu miidiyaan kiyya waan ta'eef akka fedhe enjoy irra godha takka jedhe lammaffaa ammoo jaarsi kiyya waan jedheetiin dubbate waan fedheedhe haa dubbatuunni aniifinni homaata akka wal dhabdee takkas hin qabnu wali bu'iinsa tokkollee hin qabnu anaafisa jidduu rakkoon tokko hin jiru rakkoon kiyya ka dhuunfaa kiyyaati rakkoo dhuunfaa kiyyaan immoo qabaachuu danda'a qabaachuu dhabuu danda'a miidiyaa kiyya irratti immoo suuraa tiyya postotu mirga qaba ani yoo postote ati postotu mirga hin qabdu suuraa kiyya amma ganama nama 2000 wayitti suuraa kiyya of duubaa qabda maaliif suuraa kiyya of duuba maxxansi